namni maal godha? Fakkeenyaaf amma nama si lole tokko lolte yoo inni si dhiise dhiisuun kun amala namaati malee amala waaqaa miti kaa. Jechuun waaqechuun the most merciful kan maaltu wali ta'e siisee dura maal kana eenyutu kana siin jira rahmanni kana siin jedhee nama siikee jira dura maaltu wali si qabsiisa? No amma fakkeenyaaf egaa hiikumtisaa nama eenyutu bakka akkasi siikee siin jedhe arrahmaan irrahiim jechuu eenyutu kanaan siikee siin jedhe? isa kanan siin jedhe ingiliffisaa the most merciful miti arrahmaaniin. eenyutu akkana siikee siin jedhe akkati jette kanatti eenyu siikee? Dictionary na hiike. Dictionary bakka kana suuraa lammaffaadhaan hiiki siin jedhe? Suuraa lammaffaan utuu hin ta'in achi keessatti arabiffisaa kan maqaan sun akka jechuun akka jechuudha jedha. Maal ati kanaaf isantu maal waliif fidere? Kamiif kam? Kaachi dubbisataniif kana maaltu waliif fide? Suuraa lammaffaa 1991 sana maaltu waliif fide? Aha kun asirratti dhiifamatu hin jiru kaa asirratti nama sitti dhufe ajjeese erga ta'e allaan namaaf hin ho'uu jechuudha karaa biraa. Maal eenyutu akkana siifii keessiin jedhe? Eenyutu akka siike mersifuul maal sammuu qabna. Eenyu siike akkas jedhee? Anumatu hiikkate. Akkamitti hiikkate? Maal irratti dhaabbattee hiikkatte? Miidhaaf kenni waan irratti dhaabbattee hiikkatte? Silaa maal kennitaa miti beekumsa maal qabdee kennitaa miti? Amma sa'aatii gubuu kan keeti. Kanuma faayidaan qabdu ati. Wannummaadhaan si jibbu saba kana malee waan biraa miti. Takka waa beektee beekumsa hin qabdu. Takka waa namni sammuudhaan akkamitti deema? Atoo nama loltaa ishee isaan sitti haasa'u. Waan tokko bar beektee namni tokko waan tokko si galtee hubachuudhaafi waan tokko ragaa wayii irratti dhaabbatee waan wayiidhaa qabachuu qaba. Fakkeenyaaf sun nagaa fattee ati akkana jechuun maal jechuudha sunaan jette sirri siif deebise sababni isaa maaliin? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ar-Rahmaan ar-Rahiim wagguu jedheetiin dubbatu isa rahmata hundumaaf godhu wagguu jedhu inni kun akkanaatti miti kan hiikamu nam tokkollee akkana akka hiiku hin jiru. Ulamaa muslimtootaa keessaa mee fakkeenyaaf jalqabuma dhaqeetiin siifi wanna godhamee Ibn Kasiir rahimahullahu ta'ala mee gabaabsee siifi akka inni siifi hiikuuf jechuudha. Bismillah. Kiristaanii argaddaa koppiliinkii taaptaap dafa. Aywa. La ilaha illallah. La ilaha illallah. أيوة بسم الله أكيد جلو سورة الآلي قال أبو علي الفارسي ابن كثير رحمه الله تعالى وان كان كدبته أبو علي الفارسي كجرى من ملوغاتي بكما دا كان جرنجر الرحمن مكان الرحمن جدو إسا رحمة دم أقول كان جدو كوني اسم عام مكاولي قلت في جميع أنواع الرحمة قصى رحمتا كند كيست يختص به الله تعالى تبارك وتعالى كان مكا كانان رب قفت التنين ومجتشولا وان إني في ساتي قف وجتولا واني سني واني رب قفت وجتو مالي دا وانتوت رحمتا هند والرحمة جرم هند سيدا وجلتك أبتولا اوكي والرب قفت لن يوجتشولا رحيم جتشون أمو إنما هو من جهة المؤمنين رحيم كجر رحمتك قولك بوداس أمو كرا مؤمن توتا غرا لا في سكجدا مسو مؤمن توتا كغرا لا فوجه چودتي كما جدا ايي اكو مارغت كان اما سمكو راس ترغو جرتا عزرمي كجدنين الرحمن الرحيم جنان قال الرحمن لجميع الخلق ومن هندماف كرحمته غدو الرحيم جچون قال بالمؤمنين مؤمن توتا جچودا مؤمن توتا اف جچودا سيغلتي كنافو مؤمن توتا جنته ركستي هيكنا اكسيدا مكان الرحمن جدو في مكان الرحيم جدو لين مكان كنين أكستي كمودا قبا وانتونا كنا كنين الرحمن الرحيم كجدو كنين سيغلتي مالي والقبتا يوجتي تنجتي واي رحمة رب سبحانه وتعالى قدود فكين يفهم وان رب الرحمة قدو كيسا روبا هندما في روبسو وانا كروبا فا روب رحمة جدميتي يامم
quraana keessa si kennu danda'a roobin rahmata jedhameeti yaamam jannani rahmata jedhamte yaamam dabalataan ammas ammoo fayyaa namaaf kennu dabalataan ammas ammoo nageenya namaaf kennu wantoota rabbiin qofti kophaa isaatiitti hojjetu wantoota kanneen wal qabata akka tiyyatte sana ammoo mataa keessa fuutee akkasitti hojjetu saniidhaa miti siin jechuudhaaf mataa keessa akkanuma fuudhuu sun taane rabbiin rooba nama hundumaaf roobsuu akkasumallee fayyaa nama hundumaaf kennu muslima kiristaana waa ebalu sun jenne jechuudha ebalu sun jenne isa kana wal qabata siin jechuudhaaf akkasitti hubadhu. Tole ustaaz inni ingilifattii kame sun dogoggoraare. Inni ingilifattii kame dogongoraa maal jedhe siifi kee achirratti? Inni the most merciful jedha. Maal ka isuma rahmata godhu sirriitti rahmata godhu jechuudha malee waan biraa qabaa? Egaa isuma kanatu biroodiidha wanti isaa wanti ibsisaa baay'ee bal'aadha merciful jechuun nama bakka hin bu'u akkuma amma dubbifte kan maal rabbi olitti maaltu jira isaa karoobsu eenyudha isaa karooba roobsu osoo isaan arrabsanu dhageeffadhume osoo atuyyuu ati waaqa ilma qaba jettee osoo ati arrabsituu sima nyaachisuu jira ati sadii osuma jettuu sima nyaachisuu jira ammas ammoo namni biraadhaa waaqa tolfamaa osoo waaqessuu inuma nyaachisa rabbiin isaa ol eenyutu jira silaa. Inni kan biraadha kaa awwal fakkeenyaaf inni tammatte kuni inni kan biraadha maal inni kana isa kanaadha kaniin isa kana malee kan biraa kaniin hin jiruuti. Ani gaa kanan siin jedhee tullaa fakkeenyaaf afaan nu baddeenan si gaafadha mitiire amma jenereesiidha waaqayyo yookaan immoo the most compassionateidha akkuma kana nama hundumaa akkasumatti la fakkeenyaaf musliimaa bokkaa roobse kiristaana niisu achi kana godhe kana niisu meesin birroota bakkee kana ilaalaa jedha macaafa keenya keessattis. Waa tokkoon godhani garuu nyaatanii ma buluu akkasumatti hin sooranni agaama jira. Fakkeenyaaf warruma waaqni jiru jedhanii mormanii bokkaa roobsuu didee warra kaan hin dhoowwatu. Ifa kana baasuuf hin didu inni kuni garraamummaa waaqayyo akkasumatti uumama isaatiif garraamummaa inni qabu kan agarsiisudha. Innicha isuma kana jabeessi qabi isuma kana irratti isuma kana arrahiim jechuun suni arrahmaan ka jedhamu suni isuma kana ka biraatee miti. Lama mitiire maqaan ammaa kun lamadha. Lamaffaadha kan muumintoota qofaati yaa gobaziiko. Ka boodarraadha ammoo kan muumintoota qofaati. Inni sun jannata faana maa qopheessu muumintoota kophatti rabbiin akka isaan isa jaalatan jaalala ofiidhaa kennaaf akka isaan isa jaalatan godha dabalatan jannata guyyaa qiyaamaadha jannata kennaaf wakaana bilmu'miniina rahiimaa jedha mu'mintootaaf rahmata godhaa ta'eetiin jiraa jedha rahiim ka jedhamu maqaan suni maqaa mu'mintoota qofaaf hallan nyaawisa. Asirratti gaanii bu'aan musliima tokko yookaan islaama tokko lafa kanarra moo isa jannataati kan lakkaa'amu? Asii fi jannatatti illee wal qabata. Asitti rabbiin gabbaruun isaaf tole jechuun isaaf sagadu waan guddaadha. Wanni kanaa oliidhaan jiru duniyaa kanarratti. Gaafa duune ammoo jannata. Baay'ee gaarii. The final destination keenya keessanii jannatadha jechuudha inni xumuraa. Gari ka xumuraadha achiidha garuu asirratti wal caala. Asirrattuu isa waaqessuun isa qofatti deebi'uu waan guddaadha. Nagaa argata namni rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni rabbiin kophatti gabbaruu ban nagaa argata biyyi isaatu nagaa taati. Ne yoo rabbitti waa wanna jedhaatiin ture mani. Sirriidha gaan inni ishata waan si gaafadha gaa sirriitti. Erga fakkeenyaa fi namni tokko musliima ta'ee jannata yaa jamaa mana kana manni kun tabalaasheetiin jiraate wannaa godhaa ishi. Koppiliinki godhaa hundi keessan saba sanii jecha mani. Sanii jechuun jira aboo. Salaamni si yaadachiisuun ni sina jidduudha. Eeyyeen wanta mo'a reefus anaa si ol baasee naa si gabbuuse keessan seeniin as deebi mo'a. Jarri maal taate isaa zamana kana ijoolleen naga qabdi. Keessa ta'aniituma keessa galitanii riippoortii gooti bar ni badde. Al tokko mataan fayyaa isin qabaame ijoollee maal taatan? Amma booda siin buusa yoo keessa seente. Awwal. Koppiliinkii jabeessa. Okay. Inni kun hin gaabee hayyee wal fakkaatu si gaafadhamee hirriba. Intumurre kaa wal koona. Laakiin tumurtee jirta dhageeffadhu. Tumurtee jirta wanni nu biire jirsuma kana dhageeffadhu. Inni tumuranne tokko isuma maal. Tumurtee jirta dhageeffadhu wanu waccisiisini. Yookaan gabbutee jala santee isaa. Akka tumure barteeti. Tumurtee jirta maa deebisu maal wanni kutaa ganuma. Hayyee dhageeffadhu sirriitti. Dhageeffadhu sirriitti.
Lakin tumurree awwal. Nagaafatu. Tumurtee jirta amma atu tumurtee jirta dhaggeeffadhu. Sa'aatiin fitin yeroo takka. Akkasumatti Sa'aatiin fitin yeroo takka dirriba. Dirriba na dhaggeeffadhu. Aywa. Waaqayyo isin biratti mararfataadha moo mararfataadha miti? Baay'ee mararfataadha innoo. Okay. Mararfataadha akka malee? Baay'ee mararfataadha. Okay. Mararfannaa isaatiif maal faa dalagame waan inni hojjete naaf kenna. Baay'ee bareedaadha. Kana finnee dabarruure kan allaa finnee waaqayyoon bira dannu. Ani gabaabseetumaan si waan jedha akka kan keessin cinqulleedhaan. Mee waan mararfannaa isaatiif maal hojjete waaqayyo? Si cinquuf miti laawwal. Anamma wal cinquu miti wantichi gaaffiidha. Nama hundumaafif akka ta'utti miti ree namni dhaggeeffattoota baay'ee jira. Kanaaf waluma. Ayyee jala san taa'eeti dhaggeeffatu. Moo haasawu yaayyee? Sa'aatii fixuu malee tartiiba haasawaadhaan beektu faayidaan qabdu akkasuma. Jala san taa'ee dhaggeeffatu. Achi ol haasa'e achi iyyuu dhaggeeffatu. Ayyee moo jirta yookaan gose? Jarri maal dalagu jira? Aboo dammaqaa moo dubbadhu. Abboo isin jala dubbachuu barbaadeen na fakkaata. Lakki. Moo dubbadhu mee? Akkam nagaa miti? Nagaadha akkam fayyaa qabdaati? Nagaa galata waaqayyo akkam? Gaariidha alhamdulillah akkam nagaa jirtaati? Jira galata waaqayyo nagaa. Bareeda. Kan hin jedhu? Eeshi. Ati kiristaanaa yuusaa? Gaafii deebisuu dandeessaa kiristaanummaa irraa? Wanta rakkoon qabu walii magaalaa deemna. Okay, rakkoon qabdu ani cinqaa gaafee cinqaallee gaafachuu hin barbaadu amma isaatii kana. Tole. Mee waaqa ibsi mee waaqni keessan akkamiiti mee maal fa'aa hojjetaa jechuun hojiin isaadha yookaan waaqni ati waaqessitu amala isaa fa'aa. Maali amala waaqayyoo hin beektan isin? Nu biratti waa hunda danda'a, waa hunda beekaa, waa hunda hojjetaa, wanni waan barbaadu hojjetaa, dabalataan namallee hin ta'u inni wanni isa fakkaatu illee hin jiru. Nu biratti wanni isa fakkaatu tokko illee hin jiru. Uumamni tokko isa hin fakkaatu, inni illee uumama hin fakkaatu. Akkas. Maarree amala waaqayyooti. Amalli waaqayyoo waa hunda danda'a, bakka hundatti argama, waa hundaa beekaa, waa hundaa uuma. Waa hunda danda'a jettee? Waaqayyo waa hunda danda'a. Okay, gaariidha. Amma naaf deebistee jirta. Yesuus ammoo waaqaa miti jechuudha ka. Maal jechuudha? Ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u jedha ka Yesuus. Jedheera eeyyee. Kanaafuu inni waaqaa miti jechuudha ka karaa gabaabaa. Akka jechuu miti. Maal jechuudha ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u immoo? Akka jechuun isaa yeroo gad of deebisee bifa namummaatti of xinne gad of deebisu malee inni waaqayyo miti jechuu isaa miti. Maal kanaa ol jecha kanaa olidha eessaa finnasaa? Maali Yesuus ofiisaa inni waaqayyo miti moo inni waaqayyo tokko miti? Laa inni waaqayyo tokkodha miti. Waaqayyo gubbaa jiraami Yesuus Kiristoos ani gara abbaa kootiif abbaa keessanii gara waaqayyo kootiif waaqayyo keessanii ol nan baa jedha. Abba waaqayyo koo gubbaa san jira jedhami. Ofiisaa iyyuu inni waaqarraa gadi dhufe waan ta'eef ofiisa waaquma irra jiraata garuu bifa namummaa uffatee foon uffate malee inni sagaleedha. Sagalee tureetu foon uffate. Mee jecha kana hiiki ayyee. Ani ofii kootiin homaa gochuu hin danda'u ka jedhu kana hiikime. Yeggoo waa'ee kana haasa'u inni waa'ee eenyummaa isaa isa waaqarraa haasa'an jiru waa'ee namummaa isaa isa foon isa gaddeebi'aa isa akka keenya kana fakkaate kanatu dubbachaa jira malee waa'ee isa waaqummaa isaa haasa'an jiru.
Maal namummaa hogguu jettu namummaan kamaaliiti? Namummaa eenyuti? Eenyutu namummaa qaba? Yesuus namummaa keenya uffatee nu gidduu buufatee jedha. Macaafa jedha kana. Inni namummaa jechuun amalaami? Amala wanta hundumaan iyyuu waan namni ta'u hunduma ta'e. Namummaa jechuun amala namaatiimi jedhe. Amala namaas waan namni godhu hundumaa godhe. Namummaa jechuun amala namaatiimi siin jedhe. Eeyyee jedheem sitti maa jira eeyyee. Eeywa tole. Erga namummaa jechuun amala namaadhaa taate eenyutu amala namaa qaba? Amala namaa kan qabu sun eenyudha? Eenyudha amala namaatiin kan ani humna kootiin obaa gochuu hin danda'u kan jedhu sun amala namaatiin kan dubbataa jiru eenyudha? Aha. Siif maa jira Yesuus ilma Waaqayyoo ta'eetu nama ta'ee foon uffatee nu gidduu buufatee waa'ee namummaa isaa isa foonii kanaatiin haasa'aa jiraata. Ani wagguu jedhu maal eenyuun baana isaa? Ani wagguu jedhu eenyuun baana? Yesuus. Yeroo isana inni foon uffatee jira nama foonii ta'ee malee waaqa ta'ee waa'ee waaqummaa isaa haasa'an jiru. Uumamumaan immoo Yesuus Kiristoos gad of deebisuudhaaf dhufe nu fakkaate malee. Maal Yesuus ka biraattu jira isaa ka dhalatisan malee ka dubbatu isumaa mitiire? Maal jechuudha? Yesuus kan biraattu jira moo? Akkam? Yesuus isuma tokkicha qofsantuu jiraame kan Maryam irraa dhalatisaniimi? Tayyib Yesuus erga isa ta'eeti Yesuus Kiristoos ani ufii kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu. Ani wagguu jedhu eenyuun ilaallata ani jechi jedhu sun. Ofuma isaa ilaallataa jechaan jira. Isuma ilaallataa. Isuma ilaallata tole. Erga isaa ilaallate marra inni waaqaa miti kaa. Siimaan jira inni waaqayyodha garuu bifa namummaa qabaatee nu gidduu buufatee wanti akka laamme maxaafa keenyarra akkanuu jedhu ustaas. Maaliif ani jedharee erga akkas taate ani maa jedharee duuba wanni an uffadhee dhufe maaf hin jenne jechi foon an uffadhee dhufe faa maan hin jenne maa hin jenne. Okay laangeffadha. Ajandaadhumti Yesuus ilma Waaqayyoo ta'ee dhalachuusaa inni guddaaf olaanaanii namaaf Waaqayyo gidduutti araara buusuudhaaf waan ta'eef namni fi Waaqni yeroo sanaa namni Eden keessaa yookaan immoo jannata Eden keessaa ba'ee achumaan uumaa isaa wajjin wal dhabee waan jiruuf karaa araaraa Waaqayyoof nama walitti araarsu ta'ee dhufe Yesuus Kiristoos. Kanagaa raagaan maxaafa qulqulluu isinii kennuu nan danda'a. Maxaafa qulqulluu haasaa dhimma keenya rakkoo hin qabaatu. Wallahi sun dandeenya jechuudha. Ani wagguu jedhu ani humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu ani wagguu jedhu sana eenyuun baana siin jennaan ufuma baana naan jette. Eegessa taate Yesuus waaqaa miti jedhe jennaan maa diddaati? Inni waaqa naagale eegguu sana waa'ee gaddeefummaa isaa foonummaa isaa haasaa jira. Olaantummaa yookaan Yesuus akkasin jedhe waan foonummaa isaa jira. Eessarraa fuute Yesuus waan foonummaa isaa jira kan jedhu? Okay. Eegguu isaa kana moo? Waan foonummaa isaa jira kan jedhu eessaa fuute? Okay. Baay'ee gaariidha. Waan wal hubachaa deemna yoo ta'e Yesuus Kiristoos sagalee ture hin jedhu macaafni. Eessarraa fuute waan foonii kan jedhe foon isaatti waan foonummaa dubbataa jira kan jedhe siin jedhe bara. Sagalee ture baate maaltu na galcheen? Foonii dubbachuu jira waan foonii dubbachuu jira kan jedhe eessaa fuute? Yesuus Kiristoos an humna kootiin homaa gochuu hin danda'u wagguu jedhu waan foonii dubbataa jira kan jette sana eessaa fuute iyyuu siin jedhe. Okay. Namni dadhabaa waan ta'eef namummaa fooniitiin jira jechaan jira. Ani dhaga'ama sagaleen koo ta'e awwal. Ustaadhaan diimeetti qosi wajjin haasawaa. Kompliitii godha. Wanti gurbaan karaa inni deemu gartanii. Ananatti mul'atu kuma dhibba seensaan malee inni isin ajara kana. Hayyalalee. Kompliinkii godha haa gurbaan kunnoo karaa inni fidu gartanii reefu sagalee uffatee foon uffatee jee. Yaa Rabbii xiyya na gargaara. Mo'a. Ayyee. Yesuus nama moo namaami?
Yesuus waaqayyodha si namadha si. Maryam nama deesse moo waaqa deesse? Maariyaami nama deesse waaqa deesse. Lakkuu dhalte naan jiiqa. Akkasuma ta'uu danda'a iyyee. Addaan fixanne isaa eebaqiyya. Eebbifame. Fixanne. Maaliif? Gaafii kee kanuma. Gaafii keessa kanuma. An kanuma gaafiin kiyya eega lakkuu dhalte haa. Maalin mabruuk jeetu mandisa. Ati waan ati isinidha kan hubachuu qabdanii. Kopplinkii godhi moo kopplinkii godha ijoo kopplinkii godha. Rakkoon qabu si godha rakkoon qabu. Kopplinkii jabeessa abbi. Kanaafi. Hello. Kopplinkii jabeessa. Dhaga'amaa jiraare. Dhaga'ama. Kopplinkii kuma 25 amma 24 geessanii jirtan 500 dafa 24 bajja. Wallahi sirrii maal ta'a beektaa? Ajandaa Yesuus amma Yesuus hin beektamiti ati yookaan hiisaa beektamiti? Hiisaa yookaan Yesuus beektamiti Quraana keessatti? Maarree. Hin beekta yoo ta'e eessaa dhufe inni? Eenyu? Yesuus yookaan hiisaan? Waay ni dhalate haa. Ni dhalate iyyee. Kaayyoon dhalachuu isaa maaf ture? Maaf dhalate inni? Ati maa kaayyoon kee maali ati? Dhalachuun kee? Ati kaayyoon ati dhalatteef maali? Akkaataan ani itti dhaladheef akkaataan inni dhalate tokko miti kaa. Akka fedhatti dhalatu haa dhalachuun dhalachuudha. Maal rakkoo qabu? Kanaafuu eega dhalate gadaameessaa keessaa eega gabbuute ati kaayyoon kee maaliif dhalatte? Abboo kopplinkii godhame anamma dubbii kanarra kopplinkii tana gartee waarningii fi wanta kanarraa kaasuudhaatu naffaatti. Jabaaddu ati. Maa dhalatte? Fakkeenyaaf gaafirratti gaafii hin jiru isa kana naa deebisi. Ati maa dhalatteen siin jee bar? Kaan koo deebisi amma kaayyoo inni dhalate beekta. Yesuus Kiristoos maaf dhalate waaqa ta'e innoo fedha foonii fi dhiirarra hin dhalanne. Ani waaqa dhalate hin garre. Namummaa dhalate. Waa'ee namummaa ishi waa'ee waaqummaa isaatis waa'ee namummaa isaatiif hin dhalate gaafa ta'e akkamiin dhalate inni beekta? Maryam marraa dhalate. Abbaan isaa eenyudha? Abbaan qabu lakki. Akkamitti namni abbaa malee dhalata? Wallaahi haadhaa fi abbaa malee akkamitti aadamiin uumamee nama ta'ee lafarra deemuu danda'a yoo naan jette dandeettii waaqayyooti. Waa'ee Adaamiti. Waa'ee Adaam hin jiru. Waa'ee Adaami inni dhoqqeerraa tolfame. Waa'ee Adaam irra hin jiru. Waa'ee Yesuus haasaa jirra. Yesuus edda abbaa hin qabaanne akkamitti haadharraatii namni dhalachuu danda'a? Haadha qofaa nam tokko qofaarra akkamittiin? Saansiin kun saansii eenyuti? Akkamitti ta'uu danda'e kun? Jaafi torba geessan. Komantiidhaan isinirraa cufa okkee? Dhiifama naaf godhaa takka. Kopplinkii itti mudda. Bas daqiiqaa muraasa qofaaf kopplinkii keessin gootaniif. Eessa tuqansaa? Eessa? Komantiin eessa? Okay. Cufeeqa maashaallah. Hayyee kopplinkii itti mudda amma kopplinkii jabeessa. Kunnolaa lamman tana 27 fi takkarra jirra. 200 geenye. Harka takkaan itti bu'aa isin. Ni gaafataa of wanta kana kopplinkuma kana 50 geenye san booda akka mana haaraa waliin gabbaan kopplinkii tanatti muddi atillee kopplinkii godhi boontuu ta'e. Daf. Kenaan godhaa isaa rakkoon qaba. Ayyee eebbifame akkana kunnolaa mucayyoo istiin qabne. Kopplinkii godha. 27 okay meeqa geenye 3 geenye okay 4 kunnolaa lamman tana. Amdi gaafii deebisi. 7 8 wajjin imma. Obsi kaa mo'a. Tole. Aduma Yesuusis si dhibeemi. Eegga garee as nu bira dhufte formaatanii harkataaf shijjee obboleessa koo. Waa'een Yesuus Kiristoos. Walumaan atis ni argatta hin argadha.